Abala sanan ko abbaa koo haqiiqaa natti hin farraqina sekoondiif daqiiqaa. Na dhaggeeffadha. Anaa mana koo keessa taa'u harkiftanii gannan baasina. Sii galee lammaffaa irratti viidiyoo kana sheer koppii linkiin godha. Warningii natti kennee ka'ee silkii keessaa waaroome sitti agarsiisee jennaan warningii natti kennee ka'ee jechuun sii galee silkii tokkoon laayivii seenanii silkii tokkoon akkana silkii isaa laayivii galanii jiran agarsiisuun achuma warningii namatti kenna waan ta'eef na warri na jaallattan warri na kabajan hundi keessanuu anilee isiniin jaalladha isiniin kabaja an nama na tuqe malee lafaa kee nama hin tuqu nama na arrabse malee lafaa kee nama na arrabsu kuma isin beektan jechuudha. Fiiltarii kana utuun barbaadu silaa viidiyoon ani isiniif waraabaa kun silaa qaata namni dhibbi jaalaaleera jechuudha. Sababa fiiltarii kana barbaachaan sa'aatii kana natti gahee sa'aatii natti akkaree dhiifama guddaa naa godhaati jechuudha. Fiiltarii immoo humtan barbaade viidiyoo tokko fiiltara mee waraabee jennaan jechuudha. Wallaahi funyaan itti hiikoo kana jechuudha. Wallaahi otoo ofii jaraatii natti qallaqanii qaata natti fuudhan. Qaata natti fuudhan jechuudha maqluuqni rabbii subhaanallah rabbitu naa kenne. Ayyoon funyaan dhabe jamaa an jechuudha simboon qabu yoon funyaan dhabe illee. Bakkuma tokko isiniin mararu amma bakka tokko illee isiniin mararu as keessattuu badhaan alaalame. Ija keessallee nyaara keessallee isiniin mararu subhaanallah wallaahi laazim yoo aniin kun bootaa tokko isiniin mararre ta'e nan hordofina kalaas nan jaallattan taanaan nan hordofina. Warri kaan immoo sheer kooppii linkii naa godha kooppii linkii gizee jaha gizee torba naa godha rabbumaa rasuulee takka rabbii rasuuliin isin qabee hin beeku viidiyoo koo kanallee sheer kooppii linkii naa godha. Na koppilinkii naa godhaa ishii warningii narra kaa'ee isiniin jechuu kooti. Na uffaticha kana ittaansuudhaan uffaticha kana eessaa bitte naan jettanii hundi keessan gaafii hedduu natti taatanii jirtan. Uffata kana tokkoffaa irratti namni argatu haqilii qabaachuudhaan sammuu gaarii qabaachuudhaan argata jechuudha. Isinii galee birrii qabaattee haqlii gaarii qabaattee uffanni kun maaliif bitatama maaliif uffatama nama akkamiitu immoo uffata jetteetu ilaaltee bitata jechuudha. Sii galee waan kana ta'eefi walumaa galatti hin beektan jedheetanii yaada bakka deebii ciccimaa isinii deebisuun barbaadu baay'een isin jaalladha isiniin kabaja gaayis. Wanti nu asirratti walitti lallabnu silas qaamaan wal arginee waan walitti hin goonu. Afuurumaa walitti jechuudha. Kanaafuu waliin jibbinuuti koppilinkii naa godhaa sheer naa godhaati. Yoon isin jibbisiisellee bakkuma tokkollee na jaalladha bakka tokkollee isin mararu. Bakka tokko angaruu laa ija kana keessa nan mararaa. Funyaan kana keessa nan mararaa. Fuula koo hundayyuu na jaalladha abboon. Qaama koo hundas lubbuu kooti isiniin jenna. Qaamni koo mataadhaa hanga daka faana miila kooti. Lubbuu kooti akka lubbuu kootii tan jaalladha. Innis hin jibbisiisu kun baay'ee an akka lubbuu kootii tan jaalladha. Okay? Sana waan ta'eef warri komantii hin taaneef ta'in arrabsitanii jettanii na arrabsitanii immoo mana koo keessaa harkiftanii ganna baasaa tanu wallaahi hin ba'ullee mana koo keessaa garuu isintu ofitti onna kaasaa jira. An akka isin jaalladhuun akka isin kabajuun deebiillee isinii kennuu hin barbaadan ture. Walaakiin haqilii namni hin qabne dhufee nama jalatti waan barreessina. Ofitti nan kakkaasina. Isiniin jaalladha. Kabajuma keessan ani isiniif qabu kana asirratti eeggaa. Kabajaan isiniif qabu kana hin bal'eessina dhuftanii haatanii akka handaaqqoo biyya keenyaa jechuudha. Ammoo ilkaan kee asirraan fottoqaadha jettanii fanii ilkaan koo banee isin agarsiisaa jira subhaanallah. Isin qaama kan koo kana waanuma ofii keessanii fuutanii irra keessan wayii isinitti fakkaata naaf fakkaate soorii. Rabbiin naa kenne qaama rabbiin naa kenne kana taqilaallaa sa'aan jechuudha lubbuu kootan jaalladhaan halaala kiyya jechuudha alhamdulillah uumaa rabbii keessan bubu'inaa warri immoo jechuuf funyaan koo qaama kootiin dhuftanii na arrabsaattan anaaf ta'e rabbiif ta'ee jennaan naa kennemi naa kenne rabbiin hin beekaaf akkasitti naa kenne sii galee wama namaan madaalu rabbiin namaa kenna jechuudha wama siin madaalu rabbiin sii kenna. Sii galee qaamni kun isiidhaaf madaalaa jedhee naa kenne miti. Akkasuma qaama babbareedaa isinitti kenne sana keessoo qushaashaa isin godhee isin gallakkise sana rabbiin wama isiniin madaaluun isinii kenne. Irra keessa keessan qajeelchee bareechee keessoo keessan immoo jechuu kunoosa kana gurraacha.
gurraacha fuula silkii kana jechuudha fuulli keessan fuuluma silkii kana. Wallaahi laazim maaliif garuu leesh ani immoo jechuu fuula fokkisaa kana na kennee jechuu gaara hanga daka faana miila kootiitti adii bareedduu jechuu akkasitti naccii kana na qallaqee lafa na kaayee rabbii kiyya galanne si haa ga'u. Rabbii ol ta'a. Rabbii ol ta'a. Rabbii quduraan qabne rabbii jechuu fakkii hin qabne rabbii jechuu.